Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa haala yerooti. Sagantaa keenya har'aatiin waa'ee nageenya naannoo Oromiyaa keessa jiru laalla. Kana irrattis keessummaa affeerreetti jira. Obbo Jibriil Muhammad itti gaafatamaa biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaati. Waamicha keenya kabajtanii stuudiyoo keenyatti waan argamtaniif hedduu isin galateeffanna. Galatoomaa isinis ulfaadhaa. Baga nagaan dhuftanii egaa akkuma beekamu itti gaafatamummaan mootummaa inni ijoon nageenya lammiilee eeguudha. Hanqina gama kanaan mudatee olii wal qabatee lubbuun lammiilee bakkeewwan garaagaraatti itti fufinsaan darbaa jira. Kun maaliif dhaabbachuu didee kan jedhurraa jalqabnu. Galatooma waa'ee dhimmoota nageenyaa wajjin walitti qabatee jalqaba waan dabree gahu yookaan rakkoolee mudatu osoo hin kaafneen dura waa'ee wanna lamaan tokko kaasuun baay'ee barbaachisaadha ilaala. Tokkoffaan Oromiyaa fi Itoophiyaa walitti qaban ilaaluun barbaachisa. Kan lammaffaadha boqonnaa biyyattiin akka biyyaatti irra jirtu hubachuutu baay'ee barbaachisaadha. Biyyattiin Oromiyaa jedhamtu kun seenterii siyaasaa giddugala diinagdee hawaasummaa sablammoota Itoophiyaati. Giddugala dippiloomaasiiti. Kanarraa kan ka'e kana qofa osoo hin taane naannolee Itoophiyaa keessa jiran hundaa wajjin Tigraayin ala kan wal daangessitu. Biyya Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyyoota ollaa isii jiranis kallattiidhaa fi alkallattiidhaan biyyoota muraasaan kan walitti dhuftu jira. Amala kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf humni waa'ee nageenyaa irratti yeroo kaafnu humna lama gidduutti dhimma taasifamu. Humna hammeenya barbaaduu fi humna nagaa barbaadu gidduutti sochii taasifamu akka ta'e hubatamuu qaba. Kanarraa kan ka'e tokko akka ka'umsaatti yoo kun hubatame. Kan lammaffaadha boqonnaan biyyattiin akka biyyaatti amma irra jirtu maa inni waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Boqonnaan biyyattiin tun amma irra jirtu jijjiiramni jalqabarraa jalqabee biyyattiin ta'een akkamitti hundoofte, akkamitti ijaaramte, akkamitti as geette sochii turumaa biyya keenyaa keessatti waliigalteen dhimmoota wal wajjin jireenyaa irratti, dhimmoota walqixxummaa irratti, dhimmoota olaantummaa seeraa irratti, walqixa fayyadamummaa irratti fi kan kana fakkaatan irratti maaltu jira? Akkamtu ture waan jedhu san ilaaluun barbaachisaadha. Isa san jijjiiruudhaaf sochii taasifameen sochii jijjiiramni dhufee jira. Jijjiiramni immoo jijjiirama kanaan dura taasifamaa ture irraa maal amala addaa qaba waan jedhutu kaasuu barbaachisa. Jijjiirama kana keessatti jijjiiramni kana dura dhufee humna mootummaa jiru guutuudhaan of jalaa dhabamsiisee ofii bakka bu'uudhaan biyya ijaaruudha kan ture. Amma immoo kan filatame sirna mootummaa ijaaramee dhabamsiisuudhaan ofii bakka buusuu osoo hin taane hanqina mootummaa fi paartii gargar baasanii ilaaluun barbaachisaa waan ta'eef hanqinni uumame kan mootummaa irraa maddu osoo hin taane kan sirna hooggansa paartii sirna bulchiinsaa irraa kan maddu akka ta'e hubachuudhaan hanqinnaalee mootummaa keessatti uumame san sirreessuudhaan dhimma paartii keessa furuudhaan mootummaa cimaa ijaaruudhaaf sochii taasifamu akka ta'e beekuu barbaachisaa. Kana jechuun wanna lamatu as jira. Tokkoffaa ce'umsa waan ta'eef ce'umsa keessatti humni jijjiirama kana ceesisuu barbaaduu fi humni jijjiirama kana fuulduratti oofuu fi humni jijjiiramni kun komachiise ni jiraata. Humni jijjiiramni kun komachiise immoo amala keenyarraa ka'ee karaan inni filatu karaa nagayaatiin ce'uu osoo hin taane karaa biraa akka filachuu danda'u. Isarraa kan ka'e yaaddoo nageenyaa ta'ee akka tumsu beekuun barbaachisaadha. Kun akkuma jirutti ta'ee akka biyyaatittis haalli amma keessa jirru gama tokkoon ce'umsa keessa jirra, gama biraatiin filannoo gaggeessaa jirra. Amala isaatiin filannoo mataan isaa wanna mataa isaa danda'e qaba. Mootummaa cimaa sadarkaa olaanaa irra jiru iyyuu gahumsa isaa hin qorata. Kana qofa osoo hin taane kun immoo kana biratti kan dabalamee ilaalamu
biyyattiin tuni bifa adda addaatiin fedhii qaama adda addaatu irra jira. Fedhiin tokko humna jijjiiramni itti dhufe deebisee ijaaree biyyattii gaafii jala galchuudhaaf kan inni socho'u jira. Kanaaf immoo humnoota nagaa booressuu danda'an jedhee itti amanu karaa kamiinuu bitaa mirgaa lagaa baddaadhaaf halkanii guyyaa sochoosa. Kan lammaffaa humnoonni sochiin misoomaa keenya ittiin tolle kan akka Gibxii fi isa fakkaatan kan socho'an jiru. Warri immootu yoo karoorri misoomaa biyyattiin qabattee sochootu milkaa'e fedhiin gaafa Afrikaa irraa qabnu nu jalaa hidhata jedheetiin socho'u jira. Kanaaf waa'ee biyyattii kanaa waa'ee nageenya Oromiyaadhaa yeroo dubbatamu kun hundi walitti hidhamee qaamni biyya keessaas ta'e biyyoota alaatii fi ollaarraa Itoophiyaa irraa fedhii qabu hundumtuu xiyyeeffannaan isaa Oromiyaa akka ta'e hubatamuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarraa ka'ee rakkoon nageenyaa naannoo Oromiyaa keessa jiru bifa adda addaatiin kan calanqisu akka ta'e jalqaba kun hubatamuun ni barbaachisa. Kan lammataa irratti yaada gabaabseetti kennuu barbaadu miidhama lubbuu namaa kanaaf ka'umsi isaa maayinni wanni jedhamuu fi furmaanni isaatis maal ta'uu danda'a waan jedhamu walitti qabsiisan ilaaluu barbaachisa. Ka'umsi isaa karaa tokkoon ibsee jira. Karaa biraatiin garuu maayinni ka'umsi dubbii yeroo kana deddeemu humna shiftaa yookaan shororkeessaa gocha farrummaa adda ta'een humna beekamu humna shaniitiin geggeeffamu irraa madda dubbiin kuni. Humni kun akkuma beekamu hundi kennaa yoo akkuma beekamu yeroo jijjiirama dabree keessatti biyya kana karaa nageenyaatti fiduudhaaf dhimmi biyya kana nagalcha dhimmi saboota biyya kana keessa nagalcha humni jedheetiin yaadamu hundi isaa akka karaa nagaatiin qabsaa'uu danda'u haalli mijaa'ee ture. Yeroo kana keessatti humni dhaabbanni ABO shanee jedhee of moggaasu waan gara biyyaatti galee gara biyyaatti erga galee booda kallattii nageenyaa filachuu irra kallattii faallaa nageenyaa filachuudhaan karaa hidhannootiin socho'uudhaaf gurmeessaa ture. Waan kana furuudhaaf mootummaan inni jalqabaa kan hordofe marii dhiisisuudha. Mariin isaaf karaa mootummaatiin milkaa'uu dadhabnaan itti aanee kan dhufu abboota gadaatiin hawaasa bal'aadhaan akka inni mariituu fi akka dubbiin furmaata argatu taasisuudha. Kun lamaan milkaa'uu yeroo dadhabu isa dhumaa kan ta'e filannoo isa dhumaa kan ta'e karaa humna farreen nageenya bifa seera qabsiisuutii fi tarkaanfii loltummaa adda addaa fudhachuutti kan galame. Kanarraa kan ka'e humni kun riphee lolaadha. Waggoota 2-3 of qopheessaa turee jira. Akkasuma immoo humnoonni duratti maqaa isaanii kaase kun kan humni jijjiiramaan aangoo dhabee mootummaa fonqolchuudhaaf socho'aa ture. Eegas olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf sochii taasifame bittinnaa'e Maqalee irra bittinnaa'e humna kana duubarra ni jira. Humni kun deeggarsaa fi hooggansa naannoo sanirraa kennamu biyya keessaa fi biyya alaarraa argatuun fayyadamee badii lubbuu ilma namaatii fi qabeenya naannoo keenyaatiif akka ka'umsa ta'e ilaalamuun hin barbaachisa. Tole. Dhugaadha rakkoon nageenyaa naannoo Oromiyaa qofa miti. Naannoo Oromiyaa qofa keessa miti kan jiru. Kutaa biyyattii garagaraatti jira. Biyyattiitti iddoowwan garagaraatti rakkoon nageenyaa jira. Ajjechaan lubbuu lammiilee nagaa irrattis gaggeeffamu akkasuma. Egaa kan naannoo Oromiyaa jalqaba akkuma amma kaastanii ajjechaa raawwatamu kun shaneedhaan raawwatamaa kan hidhatee bosona jirudha jedhama. Mootummaan shaneen eenyu jedhee waama? Mootummaan shanee eenyu jedhee waama kan jedhuun duratti dhimmi lamaan sadan tokko sirriitti xiinxala keessa galuu barbaachisu jira. Qaamni tokko iddoo isaa ati lafa kaa'uudhaan namni biraa moggaasuudhaan dura gochi isaa akka isa moggaasu beekuun barbaachisaadha. Ani namoota kun bifa adda addaatiin ibsuu hin danda'ama. Gochi ani godhu eenyummaa kiyya ka'an ibsuu ol
waan an afaanii waa'ee kiyya dubbadhu ol gochi kiyya eenyummaa kiyya ibsa. Namni uumamni namaa kun maayinni gocha namni tokko godhu keessatti jalqaba qaama namaa keessatti yaadni tokko sammuu namaa keessatti wanni ati yaaddu tokko madda. Wanni ati yaaddu sun erga maddee booda xiinxalatti sammuun kan kee jijjiira. Xiinxalatti eega jijjiire booda murtiitti qalbiin kan kee gaha. Murtiirra qalbiin kan kee erga gahee booda harki kan kee raawwata. Kanaaf gochoonni kuni maayinni gocha sammuu namaa keessaa maddu xiinxala sammuu namaa bitaaf mirgaatiin qoodiinsa achi keessatti jiru giddu galeessa godhatee kan deemu erga gochi kun immootu xiinxalli gahaan irratti geggeessee sammuu abbichaa keessatti yookaan garee san keessatti namni tokko eega maddisiise booda garee miseensota gareetiif dhiyaate miseensonni garee erga irratti mari'atanii yaada san bilcheessan booda gara tarkaanfiitti ce'a. Kanaaf gochi qaama tokko keessatti godhamu inni jalqabaa keessa namaarraa madda. Inni lammaffaa wanni nama tokko yookaan nama lama yookaan nama sadii irraa madde sun miseensota garee saniitiin sheer godhama yookaan hirama kan walii wajjin godhatama. Erga isa godhame booda gara gochaatiitti jijjiirama. Gochi kun immoo eenyummaa kan kee argisiisa. Gochi kun immootu kan nama dhuunfaati immoo kan gareetii kan jedhu madaalli akka kennitu si taasisa. Inni jalqaba hubatamuun isarra jiraatu kana. Inni lammaffaa wanni hubatamuun isarra jiraatu qaamoleen gocha adda addaa raawwatan maalirraa ka'aniiti gocha akkasii keessa galu waan jedhamu san immoo ilaaluun barbaachisaadha. Qaamoleen gochoota akkasii keessa galan gochoota adda addaa keessa galan gocha nagahaa kan raawwatan adeemsa nagahaa kan hordofanis gochoota suukaneessaa kan raawwatanis nama ajjeesuudhaaf kan ariifatanis gara seeraatitti dhimma isaanii hiikkachuudhaaf kan ariifatanis maddi dubbii isaanii maa inni wanna lamarraa madda. Tokkoffaa uumama keessoo isaanii kan lammaffaa keessattuu sirna paartii siyaasaatiin dhaaba siyaasaatiin yoo ilaalte immoo sagantaa fi tarsiimoo paartichi yookaan dhaabbanni uf moggaasu sun gochuurraa waan maddu. Sagantaan isaa kan ajjechaa taanaan miseensi isaa nama ajjeesa. Sagantaan isaa kan gubuu taanaan miseensi isaa nama guba. Sababni isaa maa inni hooggansi kennamu sagantaarraa madda. Sagantichi suni waan jedhu hooggansi godhaa jedha. Miseensi immoo waan san raawwata. Kanaaf inni lammaffaa kan beekamuun isarra jiraatu dhaabbata tokkoon madaalli isaa keessa osoo eessatti kufa jettee madaalleen dura kana beekuun barbaachisaadha. Sadaffaa irratti gochoota maaliitu eessatti nama madaalchisa wanni jedhamu immoo beekuun barbaachisaadha. Gochoota kamtu eessatti nama madaalchisa kuni karaa lamaan ilaalamuu qaba. Tokkoffaa internationally akka addunyaatitti gochoonni adda addaa namni tokko raawwatu yookaan dhaabbanni tokko raawwatu yookaan namni dhuunfaa raawwatu yoo maal ta'e waa'ee namummaadhaa of keessaa dhabee jira waan jedhamu hubachuu barbaachisa. Yoo daangaan namummaa of keessaa fixachuutii fi gocha shororkeessummaa gochoota adda addaa keessatti kan kufu daangaan isaa eessa yoo ga'e waan jedhamu sadarkaa addunyaatti jira. Inni lammaffaa immoo akka namaatittis yoo ilaaltu namni nama waan ta'eef wanni ilma namaa bineensa beelada birootiin adda baasu dhaabbatee yaaduudha. Waa yaada isaa irraa ka'ee gocha inni raawwatudha. Gochi isaa kanuma bineensi bosonaa godhu taanaan namni suni dubbatee jiraachuu danda'a, uffatee dhaabbatee deemuu danda'a. Garuu gochi isaa eessatti isa madaalchisa waan jedhu san laaluun barbaachisaadha. Kanaaf waa'een shaneedhaan eenyu jechuu dandeenya gaafii jedhu osoo hin kaafneen dura dhimma waliigalaa kana hubachuun barbaachisaadha. Isarraa kaatee yeroo ilaaltu shaneedhaan maal jechuu dandeenya waan jedhamu san shaneen maal godhaa jira waan jedhu fiduu barbaachisa. Shaneen lubbuu nama baay'ee balleessaa jira. Qabeenya hedduu barbadeessaa jira. Wanni hedduu balaa hedduu keessaa jira. Dabalataanis saba walitti buusuudhaaf saba irratti bakka tokko saba irratti xiyyeeffatee
gocha adda addaa raawwachaa jira. Kana biras dabree humnoota farreen nageenya Itoophiyaa ta'an waliin waliigaltee uumee hojjechaa jira. Juntaa wajjin waliigaltee uumee hojjetaa jira. Shiftoota Alshabaabii waliin humna shororkeessaa addunyaa wajjin waliigaltee uumee hojjechaa jira. Gibxii waliigaltee uumee hojjechaa jira. Suudaaniin keessatti hamma danda'ametti humna isaa cimsachuudhaaf yaalii taasisa. Kanaaf shaneen eenyu jechuu ni dandeenya waan jedhu waan nu jennu ol gochi isaa eessatti akka isa kuffisu ifatti mul'isee jira. Kana olis immoo gaafiin biraa jira. Gaafiin uummata shaneen kan bakka bu'a jedhee yaadu gaafii uummata Oromooti. Paartiin yookaan dhaabbanni saba giddu galeessa godhachuudhaan socho'u tokko gochi inni raawwatu saba inni bakka bu'e irratti maal fida waan jedhu yaaduu danda'utu sirra jiraata. Shaneen saba lammoota Itoophiyaa Oromiyaa keessa jiran yeroo buqqisu yeroo balleessu Oromoo irratti maal fida? Sababni isaa yoo Oromoon akka gabroomee jiraatu barbaadame sabni biraa akka Oromoo shakku gochuun dirqama. Kun immoo maaliin mirkanaa gochi amma shaneen godhaa jirtu kanaan mirkanaa. Yoo shaneen Oromoon sirna bulchiinsa biyya kanaa keessatti gahee isaa haa taphatu jedhameetiin kan yaadamu ka ta'u taate Oromoon sirna gadaarraa sirni bulchiinsa madda sirna gadaarraa duudhaan sirna gadaarraa maddu sun guutumatti hojiirra oolutu sirra jiraata. Sirni ammatummaadha. Wal wajjin jiraachuudha. Nama ofitti kaleessu ofitti hawachuudhaa fi ka ofii gochuudha sun hojiirra oolutu sirra jiraata. Kanaaf gamanaanis ilaalamuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhuun qaba. Kana qofatti hin dhaabbatu dhimmoonni biraa ka xiinxalamuun ilaalamuun sirra jiraatu jira. Dhaabbanni siyaasaa tokko qabsoo yeroo kaasu keessattuu maqaa bilisummaa jedhamuun yeroo socho'u waa sadii keessatti ka giddu galeessa godhatu tokko yoo sirni biyya keessa jiru sirna cunqursaa ta'e. Inni lammaffaa gochi biyya keessatti jiru saba tokko irratti kan xiyyeeffate yoo ta'e. Biyya keessatti qabsaa'anii sirna qabsoodhaan karaa nagahaatiin qabsaa'uudhaaf haalli mijaa'aa yoo hin jirre. Kana giddu galeessa godhata. Kanaaf amma haalli kun sadanuu Itoophiyaa keessatti mijaa'aadha. Kanaafuu eenyuun fonqolchuudhaaf dhufe yoo jette hawaasa gabroome Oromoo gabroome bilisa baasuuf dhufe sirna cunqursaa irraa kuffisuudhaaf dhufe sirni cunqursaa yeroo wayyaaniin biyya bulchaa turte Oromoo irra ture Haile Sillaaseen biyya bulchaa ture Oromoo irra ture Dargiin biyya bulchaa ture Oromoo irra ture bosona yoo ta'ame malee wanni biraa wanni hojjetame hin jiru. Amma immoo har'a immoo carraa as ta'etti argamte tana dukkaneessuudhaaf sochii taasifamaa jiru akka ta'e uummanni Oromootis uummanni Itoophiyaa kan birootis hubachuun kanarraas ka'ee murtii irra gahuun barbaachisa waan ta'eef shaneen eenyu kan jedhu sun jalqabni isaatis xumurri isaatis sagantaan isaatis gochi isaatis hiriiroon isaatis yoo laaltu adeemsaa fi galmarra keessattis kan Oromoodhaaf bakka bu'ee dhaabbatu osoo hin taane kan faallaa isaa ta'u Oromoo aangoo irra ari'uudhaaf dhaabbatee fedhii biraa guutuudhaaf dhaabbate ta'ee dhaabbata ilaalamuun irra jiraatu gochi shororkeessummaa keessa dhaaba jiru akka ta'e yoo hubatameef. Tole asuma irratti kan amma riphee lolaadhaa bosona keessa taa'ee gochawwan badii garaagaraa raawwatamaa jira jedhamu sun shanee ofiin hin jedhu yookiin immoo ani bilisummaa uummata Oromootiifan qabsaa'aa jira kan jedhanii miidiyaalee garaagaraatiin yeroo ibsa kennaniin dhageenya. Kanarratti maal jettu akkasumas immoo kan hidhata kanuma biyya keessaa shororkeessummaadhaan TPLF ramadame yommuu gaafamee fi akkasumas Gibxii fi kanneen biroo waliin hojjechuu isaanii kan agarsiisu ragaan jira. Galatooma kan dhimmoonni amma kaasaa jirtan kan ani bilisummaa Oromootiif hin qabsaa'aa jira kan jedhamu duratti waa hedduu kaasee jira. Namni tokko waan inni jedhe osoo hin taane waan inni godhutu eenyummaa isaa ibsu.
amantii haa fudhannuuti akka fakkeenyaatitti ani amantiin koo musliima. Wanni amantiin koo jedhu dhiisee sa'aatii salaataa fudhannuuti. Sa'aatii salaataatitti masgiida deemuun qaba. Ani sa'aatii salaataatitti masgiida deemuun dhiisee yoo beeta kiristaana deemee kan sallamu ta'a wannaa eenyu sagadu taate ani eessatti madaalama. Dubbiin kun kanuma waan biraa of keessaa hin qabu. Namni kiristaana ta'e tokko yookaan ortodoksii ta'e tokko sa'aatii beeta kiristaana deemuun isarra jiraatutti yookaan mana amantii kiristaanaa deemuun isarra jiraatutti masgiida deemee kan sagadu yoo ta'u taate namtichi kun ani kiristaana waan jedheef osoo hin taane bakka inni oole eenyummaa isaanii ibsa. Kanaaf jalqabaa wanti naannoo kana jiru sirriitti hubatamuun akka isarra jiraatuun itti amana. Dhugaan jirtus kana waan ta'eef. Inni lammataa duratti waan tokko kaaseen ture dhaabbanni maqaa Liberation Frontiitiin socho'u kun yoo maal ta'e Liberation Frontiin barbaachisa wanna jedhamu duratti kaaseen ture dhimmoota sadii. Sirni biyya keessa jiru adeemsa dimokiraasii kan ukkaamsee qabe yoo ta'e, sirni biyya keessa jiru saba irratti kan xiyyeeffate yoo ta'e, filannoon sirna san ittiin jijjiirtu afaan qawwee qofaan jedhamee yoo fudhatame qofa amma filannoon kun dhufa. Amma biyya Itoophiyaa keessa fudhadhuuti sirni dimokiraasii ukkaamamaadha moo gadi dhiifamaadha. Baay'oon amma biyya kana keessatti kan irratti namni ittiin qeeqamu qabu mootummaan gallakkifamatu jira. Gadhiifamni kun immoo maal fiduu danda'a? Alseerummaa fiduu danda'a. Namni kamiyyuu daangaa seeraa eegee jiraachuutu sirra jiraata. Paartiin kamiyyuu daangaa seeraa eegee jiraachuutu sirra jiraata. Sababni isaa yaada dhiyeessuu jechuun biyya diiguu miti. Biyya jirtu keessatti maal jedhama Oromoon mataa jirutti sabbata maranii kan jedhamutu jira. Mataa jirutti sabbata maran jechuun yoo biyya qabaatte waa'ee wal dorgommii dubbatta. Yoo biyya qabaatte waa'ee yaada adda addaa gabayaatti dhiyeessuu dubbatta. Kanaafuu biyya kana keessatti amma yaada dhiyeeffachuu irratti rakkoon hin jiru. Biyya kana keessatti nama qeequu irratti rakkoon hin jiru. Biyya kana keessatti mootummaa waajjechuu irratti rakkoon hin jiru. Gurmaa'uu irratti rakkoon hin jiru. Bu'uuraalee sirna dimokiraasii ittiin madaalaman keessatti gama miidiyaatiin yoo ilaalte, gama sochii paartilee siyaasaatiin yoo ilaalte, gama mirga nama dhuunfaatii fi gareedhaan yoo ilaalte biyya kana keessatti amma sirna dimokiraasii bakka itti awwaalamee ukkaamamee filannoo qawwee nama fudhachiisan jiru. Wanni filannoo qawwee humna shanee abaa'oo jedhamu isa fudhachiise maa inni ergama isaaf kenname. Ergamni isaaf kenname dhaabbanni kun maqaa Oromootiin haa dhaabbatu malee sadarkaa amma jiru irratti bilisummaa uummata Oromootiif osoo hin taane sirna juntaa deebisee ijaaruudhaaf dhaabbata socho'aa jiru waan ta'eef kan beekamuun isarra jiraatu. Ergama juntaa qabateetiin kan socho'aa jiru waan ta'eef kanarraa kan ka'e maqaa kana moggaafachuu danda'a garuu galmi isaa karaa saniin ilaalamuun isarra jiraata. In case mootummaan amma fonqolchuudhaaf socho'amu kun haa fudhannuuti. Mootummaa sablammiin Itoophiyaa keessattuu hundumtuu haga humna isiitiin keessatti hirmaatte. Geggeessummaan biyya kana keessatti dhufuun irra jiraata jedhamus kan beekamuun isarra jiraatu biyya kana keessatti ijaarsa sirna siyaasaa lamaan milkaa'uu hin danda'u biyyi kun. Ijaarsa sirna siyaasaa gadaantummaarraa maddu kanarraa ka'ee sodaa filatuu fi ilaalcha sirna siyaasaa olaantummaarraa ka'ee kanarraa kan ka'e hundum isaatu walitti cafallaqee bulcha jedhuun buluu hin danda'u. Filannoon jiru kana booda biyya kana keessatti waliin buluun kan danda'amu namni hundumtuu haga humna isaa gumaache kun uumama tokkotu jira. Abbaay yoo fudhatte laga Abbaay laggeen Abbaayitti yaa'u lakkoofsa hin qabu. Hundi isaatu laga Abbaayitti yaa'eet xumura irratti Abbaay laga guddaa tahee gumaacha laggeen saniitiin Abbaay hin ta'e. Kanaaf biyya kana keessatti mootummaan dhufu gumaacha sablammiiwwan biyya kana keessa jiru hundaatiin walitti dhufee laga Abbaay ta'a yookaan laga Gannaalee ta'a. Kana kan dhufuun isarra jiraatu kana waan ta'eef karaa kanaan ala yaaduun akka hin danda'amne yaaduun hubachuun barbaachisaadha. Dhimmi kanaa walitti qabateetiin hin ilaalamu juntaa kana wajjin kan isaan farrachisiisuuf ragaa maaltu jira kan jedhu akka tasaa ka'ee jira. Kuni gadi qabanii ilaaluu barbaachisa. Gizee tokko dhimmoonni sochii waggaa takkaa lamaatiin ilaalamu qofa osoo hin taane kan bu'uurarraa walitti qabanii ilaaluu barbaachisutu jira. Gama kanaan
adda bilisummaa Oromoo maqaa jedhuun hundaa'ee gareen kun keessa shanii abaa'oo jedhee bahee jira. Shanii abaa'oo humni isaa yoo kaafne humni shanii abaa'oo jedhameetiin hin bahe kun waan tokko laaluun barbaachisaadha. Yeroo humni amma juntaa olaantummaa biyyattii diiguudhaaf osoo socho'u aangoorraa tarkaanfiin itti fudhatame maqfame. Amma immoo shiftaa ta'eetiin bosona keessa socho'u kun aangoorra jiru gareen kun humna aangoorra ture sanii waliin maal qunnamtii maalii qaba waan jedhu beekuun barbaachisa. Gareen kun lixa Oromiyaatti garee socho'aa ture. Eertiraa ka'umsa godhate lixa Oromiyaa keessatti hammam tokko kan diriirfatee socho'aa ture yoo ta'e illee gareen yeroo son socho'u keessa humni lamatu ture. Humni waliigala qabsoo Oromootiif alatti bahee rakkoo Oromoo hiikuudhaaf socho'aa ture jira. Humni immoo amma bosonatti galee shanii abaa'oo jedhee of moggaase kun kallattiidhaan kan geggeeffamu, kan socho'amu, kan karoorfamu Geetachoo Asaffaatiin kan isaan socho'aa turan. Humni kun sochii kana keessatti waggoota dabran keessatti Oromoo balleessisaa turan. Qunnamtii adda addaa taasisuudhaan erga gara biyyaa galan boodas karaa kamirra galanii jechuun jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Karaa akka isaan irraa yeroo gara biyyaatti galan irra galan lafa Amaaraa keessaan hin dhufne, Affaar irraan hin dhufne, Suudaan irraan naanna'anii karaa Beeggii irraan naanna'aniitiin Oromiyaa keessaan yookaan Beenishaangulii fi Gaambeellaa keessaan hin dhufne yookaan Mooyyalee irra naanna'anii Oromiyaa keessaan hin galle karaa kam galanii jennee ilaallu. Hundi keenyaa akkuma beeknu Maqalee keessaan galame. Maaliif filatame jennee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif filatame? Kana kun akkuma jirutti ta'ee erga humni juntaa amma maqfame kun guutuu Itoophiyaa bulchuu dadhabee gara Maqaleetti galee Maqalee qaama Itoophiyaa akka hin taane akka waan Oromiyaa Itoophiyaa irraa citteetti sochii isaa jala qabe boodas naannoo sanitti walitti hidhamanii sochii adda addaa taasifamaa ture. Sochii kana keessaa tokko hooggansi isaaniin kennamaa ture. Leenjiin isaaniin kennamaa ture. Leenjiin humni juntaa as naannoo kana qofa osoo hin taane Keeniyaa keessatti Sololoo maal lafa jedhamuttis dabalatee isaantu leenjii kennaa ture. Qaamota adda addaa wajjinis walitti hidhaa turan, walitti qindeessaa turan qaamota rakkoo nageenya biyya kanaa ta'uu danda'a jedhamee yaadamu. Xumura irratti kan isaan iyyuu waakkachuu hin dandeenye olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf sochii raayyaan miidhaa raayyaa ittisa biyyaa irra ga'e irraa ka'amee olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf sochii mootummaan Maqaleetti taasise Tigraayitti taasises yeroo fudhannu humni shanii abaawoodha jedhamu kun alaabaa mataa isaanii qabatanii humna juntaa wajjin ta'anii waraana loltuu kennatti dhukaasaa turan. Loltuudhaan addaa fi addatti walitti bu'anii balaa walitti dhukaasuu loltuu waraanuu sadarkaa isaaniitti deeman. Achi keessatti kan qabames jira, kan maal jedhes jira. Kana warri raayyaa ittisa biyyaa yeroo baay'ee miidiyaa isaaniitiin dhiyaatanii ibsaa turan. Kanaa ol gantummaan jiranatti hin fakkaanne. Dubbiin kun gaa amma kan duratti kaasisaniin shaneen eenyu ka jettisaniinis walitti dhufa. Shaneen sirna juntaa deebisee ijaaree aangoo qabsiisuudhaaf qabsaa jiramu uummanni Oromoo qabsoo bara dheeraa taasiseen sablammoota biroo wajjin injifannoo argate akka inni ititu akka inni fuulduratti tarkaanfatu barbaada gaafii jedhu yoo ilaalle asirratti deebi'ee guutuu argata jedhee yaada. Ta'uu kanaan waliin ilaalamuu qaba. Kan lammaffaa Gibxifaa wajjin kan qabanidha. Gibxifaa wajjin kan qaban karaa hedduu ilaaluu hin danda'ama. Karaan tokko shanee fi wannaa shanee fi wayyaanee waliin walii galtee jiru. Juntaa wajjin waa waliin jiru yoo erga hubanne booda juntaa fi Maqalee eenyu Gibxi gidduu Kaayiroo gidduu maaltu jira waan jedhu hubachuun immoo barbaachisaadha. Wayyaanee fi yookaan juntaa fi Kaayiroo gidduu
ijaarsa laga Abbayyaa irraa jalqabee teeknikaalii ijaarsa lagaa gufachiisuu keessatti maaltu ture waan jedhu ilaaluun barbaachisa. Osoo aangoo irra jiranu lagni Abbayyaa hidhi laga Abbayyaa kan gufatee hammas tureef bajata nyaachuun akkuma jirutti ta'ee bajata nyaachuu qofaayi. Afaanii waan biraa nutti himaa harkaan maallaqa sassaabaa hojicha kan lafarra harkisaa turaniif maaliif waan jedhu ilaaluun barbaachisa. Duubarraa yoo dubbii kan ilaaluu barbaachisu taate. Erga aangoo irraa bu'an immootu aangoo irraa maqfaman immootuyyuu kallattiidhaan Gibxii waliin qunnamtii akkamii qaban waan jedhu san qaamni Itoophiyaa ta'e kan kanan beekan hin jiru. Karaa kanaan walitti dhufeenyi isaanii ifa. Kana qofatti osoo hin dhaabbanne hooggansoonni shanee abaaboo shanee ofiin jedhee moggaasu kun Gibxi Maqalee deemuudhaan Maqalee irraa Gibxi deemuudhaan yeroo hedduu kan socho'aa turan ta'uu isaa ragaan adda addaa ifatti kan argisiisu waan jiruuf kun walitti hidhamee yoo ilaalamu humni kun tokko yookaan tokkoof humna ta'e haga humna isaatiitti baqaqaawwan walitti hirkatee camnana jalaa hafuudhaaf akka socho'aa ture waan namatti argisiisu ta'uu isaa hubatamu. Tole. Inni kan biraa erga manni maree bakka bu'oota uummataa shanii shororkeessaadha jedhee erga moggaasee booda mootummaan tarkaanfii maalii fudhateera? Erga shaneen shororkeessota ta'uu isaa labsame booda walumaa gala waa'ee shaneedhaa yoo fudhatamu mootummaan naannoo Oromiyaa osoo labsiin duras callisee kan laalaa ture miti. Tarkaan humna shanee sochii shanee dadhabsiisuudhaaf guutumatti immoo barbadeessuudhaaf hojii bal'aa hojjetaa ture jira. Hojiiwwan inni hojjete keessaa tokko humna nageenyaa isaa cimsuudha. Humna nageenyaa isaa sadarkaa adda addaa irra jiru cimsuu, geessisuu, sirna dhiheessii isaa karaa qabsiisuu, isa uummataa walitti hidhuu isarraa kan ka'e sochii uummataatii fi sochii caasaa walitti qindeessuudhaan gara shanee irratti duuluudha. Kun bal'inaan raawwatamee jira. Kan lammataa humna loojistikii shaneedhaa kukkutuudha. Humni riphee lolaa humni isaa guddaan dhiheessiidha. Dhiheessiiwwan humni namaa jira, dhiheessiin maallaqaa jira, dhiheessiin meeshaalee jira. Dhiheessiiwwan kana dadhabsiisuudha. Kana irrattis milkaa'insa guddaan argamee jira jechuu hin danda'amu. Kan biraa kan ilaalamu humna riphee lolaa loltoota isaa irraa tarkaanfii adda addaa fudhachuudhaan dadhabsiisuudha kan hojjetamu. Gama kanaan hojiiwwan milkaa'insa qabu hedduu hojjetamee jira. Humni shanee yeroo waggaa tokkoo fi wayii har'aa dura sochiin jala qabu. Abbootiin gadaa kadhatanii isa dhumaatiif dadhabanii yeroo gadi dhiisan lixa Oromiyaa guutuu bulchan ture. Kibba Oromiyaa keessatti iddoo olaanaa qaban ture. Har'a yoo ilaalte iddoowwan kun isaan harkaa ba'ee jira. Nutu shaneedhaaf iddoo kennee miidiyaa irratti ilaalla malee lafarratti shaneen sadarkaa amma ittiin miidiyaa irratti arginu kanaan ala jira. Wanni miidiyaa irra jiru kan biraa, wanni lafa Oromiyaa keessa jiru kan biraa. Kanarraa kan ka'e ilaaluun hin danda'ama. Kun bu'aalee hedduu galmeessiisee jira. Bu'aaleen kun immoo deeggarsi uummanni shaneedhaaf kennu guutumatti akka citu taasisee jira jechuu dandeenya. Kun argisiistuun isaa filannoo galmee filannoo ilaaluu hin danda'ama. Dhiifama warri giddugala kana taa'ee lixni Oromiyaa yookaan kibbi Oromiyaa rakkoo keessa jirti jedhee yaadu asumaan akka hubatuufi. Lixa Oromiyaa to'annaa shanee jala waggaa lamaan har'aa naannoo waggaa lamaan har'aa yookaan waggaa tokkoo fi walakkaa har'aa dura ture har'a yoo ilaalte tokkoon isaa gandi shaneen bulchu hin jiru. Lafti inni keessa muru jira. Riphee lolaa waan ta'eef. Teessumti lafaa kanaaf mijaa'aadha. Bosonni jira, gaarri jira, lafti namni keessa hin jirre gammoojjiin bal'aan jira. Riphee lolaadhaaf lafti isaa mijaa'aadha. Haa ta'u garuu iddoon inni dhaabbiidhaan bulchu yookaan dhaabbiidhaan taa'ee keessatti hojjetu hin jiru. Kun akkuma jirutti ta'ee maayinni uummanni akkamitti bahee galmaa'ee waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Torbaan tokko keessatti namni lixa Oromiyaa irratti
hin galmaa jedhamee yaadame. Godinaalee afran garas jiran keessa godinni sadarkaa gadi aanaadhaan galmaa'e parsantii 93. Godinaaleen haala gaariidhaan socho'an karoora boordii filannootii ol parsantii 110 ol 17 deeman. Kanarraa maal argita? Wanna lama akka hubattaniif tokkoffaa mootummaan maal godhaa jira waan jedhu akka beekamu. Gara biraatiin immoo humni shaneedha garam deemaa jira. Gara galchitee yoo ilaaltu immoo hawaasni shiftaa shanee jedhamu waliin hin jiraa shiftaa jedhee ilaalamu dhaabbata bilisummaa isaatiif dhaabbata jedhee ilaala kan jedhu san akka hubatamuuf. Kun waan hubachiistuu gaariidha jedhee yaada. Karaa kanaan ilaalamuu hin danda'ama. Kun akkuma jirutti ta'ee humna tarkaanfiiwwan shanee abaaboo shanee irratti fudhatamaa jiruun filannoo egaa labsame as mootummaan kan godhu kanuma cimseetti fufuudha. Wanti adda ta'u amma kana dura akka shiftaatitti akkuma sadarkaa shiftaatitti ilaalama amma sadarkaa shororkeessaatitti ilaalama seera duratti akkaataa inni itti ilaalamu adda ta'a. Isas ta'ee warri hawaasa keessa taa'ee isa deeggaru immoo sadarkaan inni itti hubatamu tarkaanfiin seeraa dhufuu fi humni raawwachiisummaa caasaa nageenyaa asirratti qabaatu adda ta'a waan ta'eef humna kanatti fayyadamee sochiin jalqabame jira. Sochiin kun garuu kan jalqabe malee kan xumurame miti. Tole. Hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenyaa obbo Jibriil amma akkuma waliigalaattu manni maree bakka bu'oota uummataa erga shanee shororkeessaa jedhee moggaasee booda mootummaan tarkaanfii garaagaraa fudhachaa jiraachuu isaa kaastaniittu humna nageenyaa kan mootummaa cimsuu humna shanee dadhabsiisuu kunniin kaastaniittu haa ta'u malee giddugaleessa Oromiyaa dabalatee Oromiyaa lixaa haga ammaatti nageenyi naannoo sanaa akka hin fooyyofne namoonni ni dubbatu. Oduun ajjeechaa namoota nagaa irratti raawwatamus waanuma baramee ta'aa dhufeera. Kanaaf fallisaa maalii kan jedhan jiru? Maal jettu kanarra? Galatooma kun irratti kan jedhu wanna walitti qabamee ilaalamu nageenyi naannoo Oromiyaa keessa jiru keessattuu naannoo lixaa jiru fi giddu galeessa irra jiru jennee fudhachuu hin danda'ama. Garam deemaa jira waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Waggaa lamaan har'aa dura naannoo waggaa lamaan har'aa jechuu dandeenya. Guutumatti lixa Oromiyaa caasaan mootummaa keessaa kan diigame ture. Sirna bulchiinsaa shaneedhaan diriireetu ture. Godina aanaa keessattuu aanaa fi ganda akkuma jiruun kan isaan bulchaa turan jenneetiniin fudhatamuu qaba dhugaan jiru isa waan ta'eef. Lammata tajaajilli mootummaa naannoo san jiru kan addaan ciccitee ture. Guutumatti dhaabbatee ture. Mootummaan sirna qonnaa jijjiiruudhaaf galteewwan qonnaa dhiyeessuudhaaf sadarkaa itti rakkatu ture. Tajaajilli geejjibaa citee ture. Kanaaf lixarraa gara dhufuun gara Finfinnee yookaan gara giddu galeessaarraa gara lixa Itoophiyaatti deemuun mataan isaa gaafii hamaa keessa ture akka nu hundumtuu akkuma yaadannu. Wanti kuni sochii mootummaan taasiseen amma maalirra jira jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Sirni bulchiinsaa shaneen diriirsitee turte guutumatti diigamuudhaan kan biraatiin bakka bu'ee amma gandi shaneen bulchitu kan jala sararee isinitti himuu barbaadu gandi shaneen bulchitu hin jiru. Mandarri shaneen keessa sochootu garuu baay'eetu jira. Sababni isaa akkuma duratti isinii kaase teessuma lafaarraa kan ka'e. Haala amala riphee lolaarraa kan ka'e. Turmaha kana dura riphee lolaan achitti turee fi caasaa isaa diriirfate guutuutti diigamee dhokatee kan jiru guutuutti ciccitu dhabuu isaarraa kan ka'e bakka itti socho'amu jira. Sadarkaa bulchiinsaatti bifa kanaan ilaalamuun barbaachisa. Tajaajilaaleen yeroo isaan addaan citanii turan hundi isaatuyyuu har'a mandara qotee bulaa xaa'oon hin galle hin jiru. Xaa'oo qofa osoo hin taane galteewwan oomisha qonnaatiif ta'an tajaajila fayyaatiif oolan bakkeen hin galle hin jiru. Kun maal namatti argisiisa? Nageenyi naannoo lixa Oromiyaa jiru garam deemaa jira waan jedhu san geejjibas fudhattee yoo ilaalte namatti argisiisa dheeyyaata. Kuni akkuma jirutti ta'ee
namni du'uu jala hafee jiraayii kan jedhu guutuutti nafne. Maaltu hafuu dhoggee amalli riphee lolaa haala sochii caasaa nageenyaa jiru eegeet miliqee rakkoo adda addaa geessa. Rakkoo kana yoo geessu filateet xiinxala irratti hundaa'ee geessa. Inni immoo yeroo carraa argate daqiiqaa muraasa keessatti nama lubbuu nama hedduu balleessa. Lammata haalli teessuma nama keenyaa yoo ilaaltu lafti bal'aa waan ta'eef teessoon isaa giddugala tokkorra kan jiraatu miti akka naannoo magaalaa. Mandara tokkorraa dhaqanii mandara tokko deemuudhaaf sa'a 2 sa'a 3 deemsisa. Kanarratti bu'uurri misoomaa hin jiru. Bu'uurri misoomaa waan hin jiraanneef caasaan nageenyaa odeeffannoo yoo argate fiigee dhaqqabeetaniin waan sana hambisuu hin danda'u. Kun hin jira. Haalli teessuma lafaa, haalli qubannaan uummataa fageenyi giddugala tokkorraa giddugala biraatti jiru, aanaarraa gara gandoota baadiyyaatti jiru, lafa makiinaan bu'uurri misoomaa jiraachuu dhabuu isaatiin lafa sa'a 9, sa'a 10 lukaan deemaniitiin ganda dhaqantu jira. Eega giddugala gandaa gahanis achirraa mandara biraa dhaquudhaaf sa'a 3, sa'a 4 iddoo deemsutu jira. Kana walitti qabatee rakkooleen lubbuun namaa dabruudhaan ni jiraata. Kana immoo mootummaan hiikuudhaaf hamma danda'ametti sadarkaa mootummaa naannootis ta'ee federaalaa akkamitti sadarkaa mandaraatiin caasaa nageenyaa gurmeessina. Kan waliigala caasaan iddoo adda addaa irraa socho'ee dhaqqabu akkuma jirutti ta'ee mandara irratti akkamitti humna nageenya keenya cimsinee uummata eeguu dandeenya. Akka uummanni of eegu akkamitti haala mijeessina waan jedhamu irratti hojjetamaa jira waan ta'eef karaa kanaan yoo ilaalame gaariidha. Tole, egaa baay'inaan gandooleen kanaan dura humna riphee lolaa kanaan qabamanii harkaa baheera yookiin mootummaa bulchaa jira jettu. Garuu yeroo ammaa kanatti Oromiyaa keessatti godinoota Shawaa Kaabaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Kibba Lixaa fi godina Wallaggaa hunda keessatti gareen Shanee jedhamu milishoota gandarraa meeshaa hiikkachiisaa akka jiru ragaan arganne ni mul'isa. Yeroo sadarkaa gandaatti gadi bu'ee gocha akkasii mudatu caasaan eegumsa naannoo Oromiyaa maal eegaa jira kan jedhan jiru. Kanarratti wanti lama gargar bahee ilaalamuun baay'ee gaariidha kan jedhuun qaba. Inni jalqabaa hin hiikuu kan jedhu maa inni waan jedhuufi namoota dhuunfaadhaan deemurraa meeshaa butuun immoo nama butuu meeshaa inni qabu irraa fudhachuu jechuun maa inni waan jedhu ilaaluun gaariidha. Oromiyaa keessa ganda 7,000 oltu jira. Naannolee sochiin humna Shanee keessa jira jedhameetiin yaadamu kana keessa immoo gandoota yoo xinnaatee waliigala gara ganda 2,000 oliitu jira. Jalqaba kabee kun nurru jiraatu ganda 2,000 olii kana keessa Shaneen gandaan gam keessa socho'aa waan jedhu santu gandaan gamtu sochiin Shanee kun gammoojjii keessa lafa bosonni jiru keessa lafa hulluuqee iddoo tokko seenee bahuudhaan gandaan gam uffisa sochiin isaa kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisa. Kanaaf sochiin Shaneen taasisu gandi inni uffisu baay'ee gadaanaadha. 2,000 keessa ganda parsantii muraasa kan ta'e kan inni uffisu. Kan lammataa kan beekamuun isarra jiraatu milishaan amma baanee ilaaluu dandeenya. Milishaan waliigala Oromiyaa keessa jiru yookaan gandoota Shaneen keessatti zooniidhaan Shaneen keessa socho'u kan keessa jiru waliigala walitti hidhatee yoo ilaaltu immoo hammam akkamitti jira kan jedhu sun ilaaluun barbaachisaadha. Milishaan poolisii wajjin caasaa nageenyaa kan bira wajjin gurmaahuudhaan Shanee wajjin kokkee wal qabeeti kan jiraatu. Adamoo irra jira inni mataan isaati. Kun mandara eega, kun dhaabbilee misoomaa eega, bu'uura misoomaa eega, kun immoo humna nageenyaa wajjin bosona keessa socho'ee Shanee adamsa. Baay'een humna milishaa sadarkaa kanarra jira. Kun kana ta'ee garuu namoota sadarkaa namootaatitti namoonni Shaneen meeshaa irraa hiikkattu ni jira. Sadarkaa namootaatitti. Maa inni maalirraa madda? Waa lamarraa madda. Tokko maatii qaba waan ta'eef bakka tokkotti qindaa'ee yeroo turu maatii isaa laaluudhaaf hulluuqee deema. Gizee kana humni shiftaadha ni argata. Akka inni karaa kophaa isaa deemaa jiru yeroo argatu karaatti qabee meeshaa irraa hiikkata. Lammata milishaan kun akkuma milishaan loltuu miti. Jiruu hawaasaa jiraata. Hawaasa keessa
tajaajila walaba ta'e hawaasaaf kenna. Humna kafaltii malee faayidaa tokko malee hawaasaaf jecha lubbuu isaa dabarsee hawaasa eeguu jechuudha. Voluntary guardiidha kun. Voluntary guardii waan ta'eef yookaan immoo humna tajaajila eegumsa walabaa irratti fedhii ofiitiin humna bobba'e waan ta'eef kan dhufu uummata keessaa. Kan dhufu uummata keessaa waan ta'eef garamitti makama gara uummataatitti makama innis. Ganda uummata waliin ganda jiraata mandara jiraata akkuma uummanni kun bittinnaahee jiraatu bittinnaahee nama jiraatu. Mandara tokko shanee yeroo seentu dingata garee hawaasa keessatti argattu san qabdee meeshaa irraa hiikkatti. Kun ni jira. Nama hagam irraa hiikkattee jennee ilaaluudha. Akka amma guutuu hiikanii fixanii akkas jedhanii kan jedhu san osoo hin taane nama hamma irraa hiikanii jiranii waan jedhu san immoo ilaaluun gaariidha. Kanaaf dabree nama kophaa isaa maatii isaa ilaaluudhaaf bahee taree fi namoota iyyuu uf dagataniitiin mandara keessatti uf eeggannaa gochuun isaa irra jiraatu osoo hin gonne hawaasatti makamaniitiin hin jiraatan irraa ni hiiku. Lammata immoo akkuma caasaa kamiitu iyyuu caasaan humni riphee lolaa hojiin isaa keessaa inni tokko sammuu namaa hatuudha. Infiltireeshinii waan jennu san isa hojjechuudha. Humni infiltireetee ta'eetiin wannaa kennuu ni jiraata. Meeshaa waraanaa kennuu ni jiraata. Itti makamu. Siluma achi keessatti hidhata qabu. Hidhata kan qabu. Kan duraa walitti hidhata qabu. Wannaa fakkeessuudhaaf akka waan humna biraa diiguudhaaf itti fayyadamu. Jarris itti fayyadamu. Innis humna biraa diiguudhaaf fayyadama. Kanaafuu walitti hidhatee yoo ilaaltu fakkeenyaaf meeshaan hiikame jedhamee yaadamu horro fudhattee ilaaluu dandeetta. Lakkoofsa nuuf harkaa qabna. Shawaa lixaa fudhattee ilaaluu dandeetta. Lakkoofsa nuuf harkaa qabna. Miidiyaa irratti shawaa kaabaa ilaaluu dandeetta. Meeshaan hammana baay'atu hiikamee jira jedhamee kilaashiin 2 fuudhamee kilaashiin 200 fuudhamee jedhamee miidiyaa irratti maxxanfama. Kanaaf dhugaan lafarra jirtuu fi gochichi haa xinnaatu malee hin jira. Inni maaliif jiraatee wanni jedhamu santu hiikamuu qaba. Inni akkamitti dhufe namoota dhuunfaadhaan bakka eegumsaatii hulluuqanii maatii isaa yaadanii galanii fi namoota iyyuu iddoo hawaasaa waliin bittinnaanii gammoojjii keessa jiraatanii bakka riphee lolaan yeroo keessa darbu qabeet irraa hiikkata. Kun dhugaadha. Akkasitti jiraachuu waan dandeenyeef humna kana sassaabuun jalqabamee jira. Hojiin bal'aan hojjetamee jira. Harka irra jiru yoo xiqqaate anamma lakkoofsa milishaa hagamii of harkaa qabdan waan jedhu lakkoofsa seerri waan hin hayyamneef malee milishaa hammamtu sassaabamee iddoo tokkotti giddugala tokkorraa socho'aa hammamtu immoo bosona keessa jira yoo naan jette himuu danda'a. Kanaaf karaa saniin kan miidiyaa sooshaal miidiyaa keessattuu sooshaal miidiyaa fi miidiyaalee wannaa tokko irratti dhaabbilee siyaasaatiin hundi eeggaraman tokko irratti deemuu fi dhugaan lafarra jiru waan wal madaalle akka ta'e akka hubatamu. Amma achuma keessatti eertaniiti jirtu caasaan mootummaa keessa jiru gochawwan shanii raawwatamuu kanneen tumsan jiru jedhama. Kana yoom of keessaa qulqulleessitu? Jiraachuu isaa yookiin tumsa kan taasisan akka jiran isinis kaastaniittu mee? Ni jiraatu. Kun maa inni wanna dhimmoonni adda addaa yeroo akkanaa kana keessatti tilmaama keessa galuu barbaachisutu jira. Inni jalqabaa amalli riphee lolaa maa inni humni riphee lolaa maa inni waan jedhu beekuun barbaachisa. Tooftaan riphee lolaa maa inni. Humni riphee lolaa inni jalqabaa arraba isaati olola kijiba. Fakkeenyaaf nama 10 ta'anii nama 100 ta'anii fakkaatanii mul'achuu. Nama tokko balleessanii nama 1,000 balleessanii jedhanii mul'achuu. Kun humni riphee lolaa tokko arraba kana. Kan lammaffaa humni riphee lolaa jedhamee kalaalamu maa inni sochiidha. Meeshaalee humna namaa kennan waan akka qorichaatii fi kan kana fakkaatu fudhachuudhaan daqiiqaa muraasa keessatti iddoo baay'eetti mul'achuu. Daqiiqaa muraasa keessatti iddoo baay'eetti fakkeenyaaf namni tokko baakkootti sa'a 7 irratti yoo mul'ate nama 50 ta'ee achiteetti yoo mul'ate daqiiqaa 10 booda
nama shaniin bittinnaahee daqiiqaa 30 booda kuun Ambootti, kuun Ilfataatti, kuun naannootti, kuun dandiitti mul'achuu danda'a. Kuni tooftaa sochii isaaniiti. Amala riphee lolaati keessaa tokko waan ta'eef. Amalli akkasii wannaa gochuudhaaf, wannaa harkisuudhaaf, qalbii uummataa dadhabsiisuudhaan, hatuudhaan, baay'inni akka qaban, iddoo hundatti akka mul'atan, sa'aatii tokko keessatti iddoo hundumatti wanni akkasii mul'atee jira karaa jedhuun nama rifachiisuudhaan, jilbifachiisuudhaan of jalatti galchuu keessaa tokko. Kan biraa humnii fi tooftaan inni itti deemu inni keessoo qaama adda addaa galuudha. Keessattuu qaama mootummaa keessa galuudha. Wannaa ijaaruudha maal jedhama? Yeroo baay'ee waan kana namni beekuu danda'a. Seelii adda addaa ijaarachuudha. Qaama adda addaa humna isa gargaaruu danda'u horachuudha mootummaa keessa. Caasaa nageenyaa ta'uu danda'a, caasaa siyaasaa ta'uu danda'a, hojjetaa ta'uu danda'a, daldalaa ta'uu danda'a. Kutaa hawaasa adda addaa keessaa humna nu gargaara jedhaniitiin itti amanan sassaabbachuudha. Kuni gama riphee lolaatiin umrii isaa jiraachuudhaaf yoo barbaadamu isa. Kanammoo humni waan kana gochuu danda'u humni juntaan yookaan wayyaaniin jira. Wayyaaniin dargii irratti akkaataa inni itti hojjete hundi kennaa tokko tokko oduudhaan tokko tokko mootuyyuu achi keessa darbuudhaan beeka namni biyya kana keessa baay'een isaa waan ta'eef akkamitti akka hojjetame ni beekama. Warri namni humna jara kana bobbaasuu fi humna kana qindeessu isaan waan taateef asirratti wanni hanga danda'amanitti wanni isaan hojjechuu danda'an akka jiru beekamaadha. Kalammataa wanni beekamuun isarra jiraatu waqtiin mootummaan kun gubbaa jiru maalirra jira mootummaan kun ce'umsa keessa jira. Mootummaan mataan isaa seeraan hin lallabamne yeroo ce'umsaati jennee hin lallabne malee ce'umsarra jirra. Maalirraa ce'umsarra jirra? Sirna cunqursaarraa gara sirna dimokiraataatti sochii taasifamu. Ka hundi kennaa itti waliigaluun dura jiraatu. Sirni kuni kana dura gareetu cehaa ture. Amma hawaasa guutuutu cehuudhaaf deemaa jira. Kana dura akkamitti gareedha isin jechuu barbaade yoo jette dargiin ni dhufee mootummaa Haayile Sillaasee kuffise garee isaa mootummaa godhee ijaare. Ihaadig ni dhufee dargii kuffisee warra dargii waliin ture dhabamsiisee mootummaa ofii humna ofii mootummaa godhee ijaare. Amma isaa miti. Sirni akka sirnaatti akka jirutti akka cehu hojjetamaa jira. Sirni akka sirnaatitti akka kanaaf qulqulleessuudhaaf yeroo fudhataadha. Yaa kuni riifoormii barbaada. Sammuu namaa irratti hojjechuu barbaasa. Hojimaata jijjiiruu barbaachisa. Eenyu gurmaa'insa jijjiiruu barbaachisa. As keessatti qaamni ce'umsa keessa yeroo jirtu immoo namni galma tokko qofaaf hojjetu qofaa miti namni ce'umsa keessatti si wajjin ce'u. Nama baay'eetu jira. Ka osoo hin beekne faallaa hojjetu jira. Ka hubannoo dhabarraa faallaa hojjetu jira. Kan hanqina humnaarraa faallaa hojjetu jira. Kan immootuyyuu karoorfatee galee faallaa hojjetu jira. Kanaaf humni wayyaaniin kaleessa ijaartee biraa baate faallaa hojjechuu danda'a. Humni shaniin har'a ijaarattu faallaa hojjechuu danda'a. Miseensonni shanii abaa'oo fakkeenyaaf humna poolisiitti makamanii jiran. Hundumtuu akkas hojjete jechuullee yoo baatte warri sun har'a maal dalaga jettee ilaaluu barbaachisa. Kanaaf adeemsa kanaan Oromiyaa nageenyi isii mirkanaa'ee fi nageenyi isii wabii biyyaaf ta'u yoom ilaaluu dandeenya? Kuni fagoo miti jechuu barbaadeeti. Ce'umsi keenya eessarra ga'ee jira waan jedhu sallaaluudha. Ce'umsi keenya eessarra ga'ee jira yoo jette ce'umsi keenya ila kuunna wanni jennu kunooti jechuu bira jalqabnee jira. Sababni isaa maa inni? Tokkoffaa humni shanii garam dhufee jira jennee ilaalla. Lammata eenyu juntaan garam eessarra ga'ee jira jennee ilaalla. Sadaffaa ajandaan misooma Suudaanii fi Gibxii walitti nu buuse eessarra ga'ee jira jennee ilaalla. Almost ajandaawwan kun itti aanee immoo qabsoon jiru guddaan kan icciitii tahee jiru maa inni filannoodha. Filannoon akka filannoon hin geggeeffamne barbaadama. Kanaaf beekamtii mootummaadhaa kennuu diduudhaaf waan taasifamu mootummaa diiguudhaaf haala mijaa'aa uumuudhaaf. Kun biyya keessa osoo hin taane biyya alaa keessaa illee waan jiru eessa gahee jira jennee ilaalla. Itti aanee wanni nu ilaallu maa inni
humni Gibxiin duubarra dhaabbateetiin sochii Itoophiyaan gootu gaafa Afrikaa qabatee nu jalaa baha jedhee sodaateetiin waan adda addaa hojjetu. Kuni bar sochiiwwan humnoonni biyyoonni guddatan naannoo gaafa Afrikaa irratti qaban shift godha jijjiira wanni noom Itoophiyaan keessa jirtu yoo milkeessine. Kanaaf kanaa waliin waan laalamu kun immoo baay'een isaa keessatti dhufee dhumaa jira ji'oota 2-3 itti aanu kana keessatti waan karaa qabataa deemu. Garuu qulqulluu akka bishaanii nati lataa jechuun hin danda'amu. Fooyya'aa karaa qabataa ijaarsa mootummaatii fi dhumaatii piroojeektiitii fi ajandaan yeroo du'aa deemu dhimmi hundumtuu karaa qabachaa deema kan jedhu san laaluun barbaachisaadha jedheeti. Kan filannoo wajjin wal qabatu kan xumuraa goona. Egaa amma filannoon dhiyaachaa jira. Mootummaan nageenya uummataa eeguun mootummaa uummata biratti fudhatama qabu hundeessuuf qophaa'ina hagamii qabdu. Tole kuni nu akka caasaa nageenyaatti dubbadha. Akka paartiitti warri paartii dubbachuu danda'a. Caasaan nageenyaa hundaa ol wanna hubatee inni hojjetaa jirutu jira. Dirqamni isaa heeraa fi seera eegsisuudha, olaantummaa seeraa mirkaneessuudha. Dorgommiin taasifamu karaa nageenyaatiin jalqabame karaa nagaatiin akka inni xumuramu gochuudha. Filataan sodaa malee bahee akka inni filatee gara mana isaatti deebi'ee nagaan jiraatu gochuudha. Filachiistonni sadarkaa adda addaatti jiran yaaddoo malee nama hojiiwwan boordii filannootiin isaanii kenname akka isaan raawwatan taasisuudha. Meeshaaleen filannoo balaan adda addaa akka irraa hin geenye hambisuudha. Kanaaf caasaan nageenyaa karaa guutuu ta'een socho'ee jira. Buufataalee filannoo 17,623 qabna. Kana irratti caasaan nageenyaa naannoo keenya keessa jiru karaa qindaa'ee fi karaa gurmaa'een sochii bal'aa taasisee jira. Sochicha isaa qofaa socho'uu osoo hin taane uummata of cinaa hiriirsee nagaa isa hawaasichaa lafa qabsiisuudhaaf hojjechaa jira. Socho'uu qofa osoo hin taane immoo bu'aa gaariis argamsiisee jira. Socho'uu qofa osoo hin taane bu'aan inni argamsiise galmeedhaan mirkanaa'ee jira. Naannoo keenya keessatti nama galmaa'uun irra jiraatu almost persentii olaanaadhaan galmaa'ee karaa qabatee jira. Sochii haga ammaa taasifame keessatti rakkoon gurguddaan nu qunname hin jiru. Taateewwan 3-4 tokko bakka qunnametti jira. Inni immoo battalatti tarkaanfiin seeraa fudhatame olaantummaan seeraa akka mirkanaa'u taasifamee jira. Qaamni gochoota san keessatti hirmaate to'atame to'annaa jala galee jira. Tokko tokko murtii argatee jira. Tokko tokko immoo murtii eeggachaa jira. Kunaaf kan qaama seeraa ta'a jechuudha. Haqaatii fi seeraa ta'a. Kanarraa kaanee yoo ilaallu filannoon bara kanaa gama nageenyaatiin maaltu isa qunnamuu danda'a? Bakka sadiitti baafnee ilaalla. Filannoo dura maaltu isa qunnamuu danda'a? Filannoo irratti maaltu isa qunnamuu danda'a? Filannoo booda maaltu isa qunnamuu danda'a kan jedhu caasaan nageenyaa boqonnaa isaatiin qophii gahaa taasisee jira. Qophii taasise kanaan immoo humna namaa gahaa hubannoo uumee bobbaasee jira. Hooggansa haala qabatamaadhaan wal simuu taasisaa jira. Sadarkaa mootummaa sadarkaa adda addaa irratti biyya geggeessuu waliin karaa guutuu ta'een qindaa'ee jira. Kanarraa kaanee yoo ilaallu filannichi bara kana gizeen dheerachuun wanni inni fiduun jiraata. Maa inni caasaan baay'een hojiin irra turee nuffisiisuu danda'a. Kanaan ala wanni biraa wanni inni nurratti fiduu danda'u akka jirre itti amanna. Humni karaa lamaan laalee jira. Humni komatee jira. Humni komatee komachuun isarra hin jiraatu. Humni akka carraatti itti fayyadamuudhaaf dheerachuu isaa jedhee yaadallee homaa fiduu akka hin dandeenye beekutu isarra jiraata. Qopheen caasaan nageenyaa godhee kan nama kamiyyuu inkaan biyya keessa dhiisitti waan biyya alaatti dhufuyyuu waan deebisuu danda'u waan ta'eef hawaasis shakkii keessa galuu hin qabu. Warri dibbee dhahus yoo jiraate dibbee dhahuun akka isarra hin jiraanne asumaan itti himamuun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Garuu dhiibbaan inni akka waliigalaatti qabu qotee bulaan biyya keenya keessa baay'een namaa qotee bulaadha. Gara azmaraatitti deema. Sagalee facaasaatti deema. Kanarraa kan ka'e facaasaa fi achi dhaabbatee sagalee kennuu kamirra filataa yoo jetteetiin ilaalte murtiin qotee bulaa keessatti murtaa'uudhaaf dhufuun jiraata waan ta'eef
inni sagalee harcaasuu danda'a waan ta'eef ammuma irraa jalqabee qaamni kana irratti hojjechuun isarra jiraatu sirriitti hojjechuun yeroo sagalee jedhamee yaadamu sanis daran dheeressuun giddu galeessatti waan mijaa'uun irra jiraatu ilaalanii murteessuun gaariidha. Isa kan godhamu immoo haala azmaraatii fi iivin sallafa hiriiraniitiin sagalee kennuuf roobni jiraachuu danda'a. Kana walitti makamee waan mootummaan boordiin filannoo laaluun irra jiraatu laaluu jira malee gama nageenyaatiin yaaddoon addaa kan hin jirree fi nagaan jalqabamee xumuramuu akka danda'u saniif immoo haalli mijaa'aa nagammaa wanni hojjenne kan nutti argisiisuu fi daran immoo hojjenne akka raaqabsiifnu akka godhamuuf. Tole hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenya naannoo Oromiyaa obbo Jibriil Mahammed nu biratti stuudiyoo keenyatti argamtanii turtii waan taasistaniif hedduu isin galateeffanna. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media sagantaan haala yeroo nageenya naannoo Oromiyaa irratti xiyyeeffate kana fakkaataa nu faana waan turtaniif hedduu isin galateeffanna. Nagaatti.